Maqaa hundaa tarrisee yeroo hin fixu, warri as jiru hunduu xiqqaa guddaan, dhalaa dhiiraan, baga guyyaa kana geenyen jedha. Waanuma gaggabaabaan dhaggeeffadha. Namni as jiru, namni amma ani ijaan argu kuni irra guddaan ilmaan kiyya. Abbaatu ilmaan isaatti waa dhaammata, sirnaan na caqasa. Ilmaan kootta waa hima. Tokko, suuraa asitti argitanii wareegamtoota kana karaa kabajaa gaggeessitanii otu dhimmi galman gahiin galtanii hin rafiina, haraama. Kan biraa, Jaal Abdii Raggaasaa fi jaallan kaanis waan filannaa deddeebisanii kaasaniiru. Filannaan nagaa barbaaddi. Nagaa fi dhugaan qofaa qofaan jiraatan. Nagaan gaanfa Afrikaatti dhufuu ka danda'u yoo Oromoo dhugaa isaatti deebi'e qofaadha. Oromoo Minilikis, Haayile Sillaaseenis, Dargiinis, Wayyaaneenis, Abiyyis qawwee hiiksiseera, garuu nagaa fiduu hin dandeenye. Biyya Ameerikaatii qawween suuqiidhaa gurgurama akka karameellaatti, garuu lolli hin jiru. Warri Tigraay taankii hidhachaa jiru. Amaarri marfii hidhachaa jira. Sumaaleen waan gochaa ture argitan, dhageessani. Oromoo gajara irraa hiikaa jiran. Mancaa irraa hiiksisuuf seeratti baasan. Gaanfa Afrikaa kanatti nagaa fiduuf Oromoon meeshaa hanga isa ga'u hidhachuu qaba. Gajaraa miti, taankii, marfii, jeettii, miisaa'elii fi rookkeettiin hanga harka Oromoon seennetti gaafti Afrikaa dhugaa hin argattu, nagaas hin argattu. Lolli, ibiddi mootummaan Dooktar Abiy ka Oromoo tokkoon hin deeggaramne, ka weerartoota lafa Oromootiin deeggaramu, weerartoonni lafa Oromoo faayinaansii ka godhan, beekumsaan support ka godhan, qawweedhaan support ka godhan, ibiddi Oromoo irratti qabsiifame kuni gaanfa Afrikaa guba. Oromoon qofaa isaan gubatu. Qofaan guban. Dhugaa keenyaaf nagaa keenya barbaanna. Yoo ibiddatu jira ta'e immoo waliin gubanna. Oromoon kana booda qofaan gubatu. Gabroonfataa qawweedhaan goban. Sammuu gabroome dhukkubsataadhaan wal'aanani. Warri obbolaasaa, haadhasaa, abbaasaa, hintalasaa jibbee siidaa Minilikitti hirkatee taa'u hini dhukkubsatuu, warri wal'aansa sammuu kennuu beekani wal'aanuu qabuu jenna nuti akka baa'otti. Kanaaf biyyi Itoophiyaa kun gatii guddaatu isheerra jira. Kadhaadhaanis liqiidhaanis doolaara biiliyoona hedduutu ishee harka jira. Rakkattees kadhattees kaffaluu dandeessi. Gumaamaa immoo garuu akka laafaatti hin kaffaltu. Gumaa fi lafti hin dulloomu. Gumaa fi lafti hin dulloomu. Kan biyyi keenya nagaa argatu warri nu ajjeese yookaan adabamee yookaan yoo dhiifama nu gaafate qofaadha. Kanaaf lafti Tuulamaa Tuulamaaf haa deebi'u. Ilmaan Walloo halagaa jalaa ba'anii Oromiyaa jalatti haa bulanii. Hidhamaan hatattamaan haa hiikamu. Komaandi poostiin Oromiyaa irraa haa ka'u. Lolli nurratti labsame haa dhaabbatu. Yoo kuni ta'e Itoophiyaa waliin jiraachuu dandeenya. Hankanaan asii adda gallaa adda godhadhaa, galatooma.